Tulluu Gaddaa. Gootni wangeelaa maqaan isaa Tumudee Koroo jedhamu kibba Itoophiyaa godina Oromoo kibbaa saba Mursii jedhamu keessatti dhalate. Gootni wangeelaa kun wangeela dhugaa ba'uuf utuu adeemaa jiru namoota eenyummaan isaanii hin beekamneen gaafa 28 ji'a 8ffaa 2016 ajjeefamuun gara gooftaa isaa isa tajaajiluu deemera. Waan nama dhibu immoo boorsaan tajaajilaa kanaa gaafa ilaalamu wanti keessaa argamee waan nama ajaa'ibudha. Innis wangeela isa sagalee jireenyaaf keessaa qabudha. Gaafa obboleessi kun gara gooftaa isaa bara baraan bira jiraatu deeme maatii fi amantoota akkasumas hiriyoota isaaf jajjabinaa hawwina. Ijoo dubbii ta'uuf namni waan hin goone hin qabu. Artistiin kun guyyaa kaleessaa jechuunis guyyaa faasikaa irratti uffata kana fakkaatuun bifa laphee ishee irratti godhameen as baatetti. Waan nama dhibu guyyaan kaleessaa guyyaan gamni seexanaatti mo'amedha. Guyyaan kun guyyaa Yesuus aangoo du'aa mo'ee ka'edha. Isheen garuu laphee ishee irratti fudhattee as baatee waan nama ajaa'ibu artistiin kun maatii kiristaanotaa keessaa dhalatte. Sammuun keenya Waaqayyoo gabrummaa afuuraa akkasii jalaa haa bilisoomsu. Luba Goobanaa Daggafaa jedhamu mana haala ammaa argitan kanaan ijaarratanii turan. Haaluma argitaniinis diigamee jira. Ani garuu namni akkam akka garaa jabaatu na dhibaa jira. Qarshiin mana kanatti ba'ee akkasumas balleessuurraa ammayyoo gara biirootti geeddaran maal qaba? Yoo dandeessan nama kana gargaara. Dubbii mana ijaaruu warri mana ijaartan nuuf ibsuu dandeessu. Lubi Goobanaa Daggafaa dubbii akkas jedhuun fuula feesbuukii isaanii irratti dabarsanii jiru. Natti hadhaa'e lammii ko. Anaa fi maatii koo akkasitti bakkeetti nu hambisanii jiru. Waan lamanis hin rakkisa. Tokko qormaata ijoollummaa kootii kaasee natti deddeebi'uu baachuu dadhabee kirkireera. Amantiin koo iddoodhaa akka hin bannee naaf kadhadhaa. Lama. Miidhamaa hadhaawaa narra ga'e kana sheer gochuun iyya koo dhageessaa. Warri natti dirmattanii lubbuu koo fi kan maatii koo baraartan Waaqayyoo isin haa eebbisu. Gocha gara jabina narratti raawwatameef gadda isinitti dhaga'amee kallattii garaagaraan ibsachaa sagalee naaf ta'u keessaniif hedduu isinitti booneera. Akkasumas namoonni deeggarsa gochuuf gaaffii nuuf dhiyeessan waan baay'ataniif akka waldaa keenyaatti koreen giddu galeessaa hundaa'ee maqaa nama sadiin lakkoofsi herregaa banamee jira. Karaa adda addaa maallaqni yoo walitti qabamee gaarii waan hin taaneef kaantii armaan gadii qofa akka fayyadamtanis yaadachiisuun jaalladha. Seenaadhaaf waan ol keenyuuf namoonni deeggarsa gootan iskiriinshoot godhaa naaf ergaa. Akkuma eegaltanitti dhaamsa koo kanas sheer gochuudhaan namoota na jaallatan biraan naaf gaya. Lakkoofsi herregaa banames kan armaan gadii kanaa qofa. Galatooma. 1,062,47,96 Akiliiluu Dhufeeraa Toleeraa Abrahaam Lammii Waaqshumaa kan jedhamuun akkaawuntiin Commercial Bank of Itoophiyaa yookaan Baankii Daldala Itoophiyaatti banameera. Irra deebi'uudhaaf 1,062,47,96 Erga Maqedooniyaa geenyeeyyuu nuyi boqonnaa hin arganne. Waan hundumaatti karaa alaa lolaan karaa keessaa sodaadhaan rakkachaa turre. 2 Qorintos 7:5 Yaa obboloota koo yaa warra karaa Yesuus bu'aa dhagna tokko jirmichatti jiruu taatani. Yaa warra gaafa obboleessi yookaan obboleettiin tokko rukutamoonnee namummaa isin dhiigu. Yaa warra karaa Yesuus obboloota taatanii yaa warra garaa Yesuus qaba ture qabdanii. Yaa warra miidhamni isaa yookaan ishee tokko isinitti dhaga'amu nuyi biyya lafaas nuuf diina. Keessumaa immoo warra hojjetaa hoolichaa isa dhugaa ta'aniif isaaf adda ba'anii mootummaa dukkanaa diigaa jiranii fi cooma dhugaa wangeelaa follossanii muranii hoolota sooran warra dhugaa irraa keessa qabanii hin dabarre. Warra waamicha isaanii irraa halluu faayidaa lafaa irraa makamee hin diddibne. Warra godoo jallootaaf bineensummaa uffatanii socho'aniitti summii ta'an. Warra ibsituun isaanii eenyummaa ilma waaqayyoo ta'e. Warra galgaala isaaniif of hin qusan. Warra booriin yookaan egereen isaanii jireenya ta'e. Warra sanyii miciree biqiloo of keessaa qabuu fi sanyii daana'oon hin sekiraayiin facaasan irratti iddoolli seexanaa hedduudha. Kana hundumaa kanan jedhuuf waa'ee diigamuu mana obboleessaa abbaa fi hidhata hojii keenyaa isaa fuuraa luba goobanaa qofaaf miti.
inni akka tuqaa ka'umsaati malee. Biroota darban marsaa lamaan ol obboleessa keenya faarfataa dhugaan arraba irraa hin buune fi yoo waa'ee isa waaqaa irraaf ta'e malee arrabni isaa hin hiikamne kabaa fidoo irratti sixanni takka bishaaniin takka immoo abiddaan isaa hiriyachaa ture. Akkuma kanas faarfattoota hedduu karaa miidiyaa Mo'aa TV faarfattoota hedduu seexanni humna isaanii gusee gargaarsa waaqayyoof obbolootaan deebi'anii bayyaannatanii ni yaadattu. Amma ammoo har'a galgala nama waaqayyoo dhugaaf baddaaf gammoojjii baadiyyaa lafa nuyi dhaqu tuffannu nuyi warri haala mijataa uffannuu ilaallannu hin dhaqne Jimmaa, Shaambuu, Mattuu Harargee, Geedoo, Walloo, Najjoo, Mandii, Godinaalee Oromiyaa hunda namni sababii siyaasaaf hin dhaqne hundatti xaala hin filatiin baadiyyaa waliin gahuun tajaajilaa turanii jiru. Keessumaa bara 2015 gara lixaa deemuun tajaajilaa turanii kiraan galmaa dhibee lafa isaan buufatanitti dirooniin harca'ee lafa baqachuun miillaa miidhaman immoo dhufanii magaalaa dukamitti guyyaa lamaaf walakkaa jaala Yesuus jedhanii barsiisaa turan. Luba goobanaa nama jaalalaa hiriyaa namaa hundumaa nama Yesuus irraa urgaa'u nama gadoof deebisee Yesuusiin ofirraa mul'isudha. Yeroo ijoollummaa isaaniitti kaasee karaa maatii hawaasummaa abbaa fi haadha nama hacuuccaa hafuuraa hamaa jalatti qabamaniitoo jiranii waaqayyo waamichi isaaniif godhe. Tajaajilli isaanii 75% ol jireenyi isaaniiti. 25% immoo dhugaa isaanii galedha. Eenyummaan isaanii isaan bakkeetti zeeroodha. Yeroo of ibsan hin qabani. Harmeen isaanii duute harka isaaniitiin karaa dinqii waaqayyoo du'aa kaateetti. Waaqayyoo lafa onaa hedduu irratti qabatamaan itti mul'atee jira. Dhugaa baatii afaan isaanii irraa akka hin dhageetti lubni goobanaan otoo obboleettiin isaanii du'aa fi jiraa gidduu jirtu hospitaala keessatti dhiisanii saba waaqayyootu sagalee waaqayyoo dheeboteen eegaa jira jedhanii nama tajaajilaa deemanidha. Waltajjii tajaajila isaanii otoo hin eegalin waaqayyoo ati anaaf waan dursa laatteef obboleettiin kee du'a oolteetti jedhee karaa obboleettii koo tokko itti dubbate. Mana citaa bokkaan irraan gad roobu hantuutaaf qunbursaan guute keessatti waaqayyo akka Saamu'eel isaan waamee seenaa isaanii jijjiiree itti fayyadamee jira. Egaa waa'een isaanii hedduudha. Biyyi lafaa immoo warra dhugaan jala tokko ka'aa oolti. Isaan waliin makaaf dhugaa jallisuu irraa fagoo waan ta'aniif jireenya isaa lafa irratti aadoodha. An lafaa fi mana isaan ijaarratan qaamaan buraayyuu gafarsaatti dhaqee argeera. Dhugaadha isaan hin ibsu. Garuu abdii isaan irraa finiinuu hubaddeen ciniinnadheen obse malee. Maatii guddaadha. Nama ayyaanni hin safaramne irra jirudha. Har'a garuu waan keessa koo na dhiikseen dhagee. Isheenuu hin diigamte. Baga diigamtee waan guddaatu ta'a. Dhaamsi koo kana. Mee namoonni isaan irraa soorrattan warri isinitti dhaga'amu birmannaa godhaafi. Warri nu caalaa dhageettii qabdan gama dandeessaniin haala mijeessaa. Kun waaqayyoo fi saba waaqayyoof salphaadha. Lubaku waaqa irratti nutti tolee fuulli keenya ifee gatii waan itti boonyee olicha irraa fudhannee akka boqonnuu beeka. Garuu kun eelaadha. Jabaadhaa.